Ayesi ata'u sina bane geette naamani jeganaan jettee hanga takku immoo dura sin amanne beeyte garuu ka dhugaa yosiin yeroo awwal dhufteetiin ifa mana gaafatama mana jette imimmaan makijibaan fakkaateen ka boottu sunu akkasitti akkarra ta'ee of ani bargaaf sana akkamitti akka ufee as ga'eeyyuu anaaf rabbi beeku waan goote na gootu jedheetiin ufee barsiisa. Naamani jettaa? Naamani sinjaa bar bakka hati kana waadaa eeganaa seente anillee kana jechuun si gochuuf duubatti hin deebi'u gixxim go'ee si ragaasuun jedhee jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kan jirtan hordoftoota daawwattoonni keenya jirra jirtu bakka jirtanitti nagaaf kabajni keessanii falaqqab jecha egaa akkuma beekamtadha firiinsi na biratti argamti meetis nagaa gaafadhu. Ashama akkam jirtu kabajata fi daawwattoota keenya jirtu jirra akkam jirtu baga jiraattan. Naa yoo hordoftoota daawwattoonni keellee firiinillee akkuma argitan kana wal biratti argamne jechuudha. Maaliif wal bira argamtanii bunii maal goota isii biraa akkamitti isiin si bira dhuftii yaa isii mana keenya jirra mana kee jirra maaliif soba cinaateetti akkamitti akkan of bira teessistee isiin badduudha baay'ee waliin haasayaa turtanii koomentii jalatti waan baay'ee barreessaa turtanii daganaa keessanillee kan bilbiltanii hedduu na gorsaa turtanii jirtanii jechuudha. Naa galatooma isin hunduu jechuun akka waan gaarii yaaddanii ta'een beeka. Akka waan miidhamne waan barbaadaniif ni beeka galatooma isin jechaa gamummaan hadha mootiyyuu wanta isii hadha manatti yaamee fi hajaa guddoo irraa qaba jechuudha dhimma guddoodha. Na amanamuu isiillee kana mirkaneessinaa jechuudha amanamtuudhaati. Ayi waan hordoftoota daawwattoonni kee aniin amanamaa rakkoon qabu waan ati jette hundaaniin godhaa jedhaarti mitiire akkas jettee mee oli qaba waan jennuun waan jedhuuni. Kamulugaan sirnaan dhageetteetiin kan murteessituu taate kan walumaan laalota jechuudha. Naa firee hadda. Naa osoo isin dubbisiin dura waan oosheen irratti dalage argitaniirtan hanga adda dhibameetiin adda viidiyoo dalage jechuudha. Maaliif aariyaa ta'u maaliyaa ta'u hedduu akkana dhukkubee ciisaa ture jechuudha. Naa sababa san jidduutti waan godhu wallaalee jechuudha. Baqa viidiyoo maa dalaguun sooshaal miidiyaa afur bahuun hedduu akkanatti ulfaate jechuudha. Naa wanta viidiyoo kan waraabaa jiru sababa saniif jechuudha wanta fireellee biratti argamsiisee jechuudha. Sababni isaas nama tokko nama miidhu hangamta akka miidhamni sun nama san miidhaa rakee dhusan nama san miidhaniitti agarsiisuun barbaachisaadha. Sigalee na ayilee miidhamni kiyya hangamta akka wanti inni na miidhaa jiru kun hangamta akka keessa kiyya na miidhaara hangamta kana maasiin jedha hangamta kanallee keessa kiyya na miidhu jira. Kajedhu kana miidhama kee kana akka miidhamee ilaalu barbaadan si galee. Akkamitti akka miidhamtu akka ilaalu. Akkaataa hedduu jira. Akkaataa itti miidhamaa jiru kan innillee miidhamee ilaalee miidhamni muleedha akkana jedhee haa baratu barbaadan. Barumsa haa ta'u barbaada si galee. Ani maal si gargaara resetti maal. Waan oosheen irratti dalage argiteerta. Argee jira. Argiteerta amteera. Argine illee akka hin jenne abdiin qaba jedhee yaadee ture. Argeen jira nagarrin jedhu. Naa bagaa argitee atullee musannaa hin dhufne qaba. Hangana garaagarummaan laali. Osoo nama tantee taatee waan ofii kan kee ta'ee silaa gaafuma sanii rooma sa'aatii masanii dhufees gaafata si gadee ati argitees maal jedhistee jechuudha yookaan bilbilaallee bilbiltee waan akka naan hin jenne nan gaafanne galatoon garootis. Maal gochuu danda'a? Maal gochuu danda'a? Maal gochuu danda'a? Akkamitti sidhaa jetteetiin silaa gaaf kaan dhuftee dhiifa mana gaafatti waan hundaa waliin dubbanne silaa gaafa isheen namii dhusan naa bilbiltee yookaan dhufteetiin abshir bunii jajjabaa osoo naan jettee keessi gee dhugumatu si amanaa jechuudha silaa. Kanaafuu maanaan jenne si namanu akkatti waanaan jenne jechaadha. Kanaaf amma dhiifamiinsa kan keessan sa'aatiitti amanu ammaa jechuudha. Sa'aatii ati dhiifama itti nagaa ta'e waan ittiin amma dhiifamiinsa kan keessan dhugumaan guutuutti bireen garaan afaan qulqullummaa isiitiin dhiifama nagaa fatte jedhu kan amma mirkaneeffachuun barbaada. Eshi akkamitti? Akkamitti? Ooshee irratti waan tokko godhuu barbaade. Waan akkamii? Waan akkamii? Isa hiisisuun barbaada. Ooshee moo? Akkam goota hiisisa? Akka mana hidhaa seenu barbaada. Maaliif viidiyoon sunis ragaadha. Kaameeraa dhaabaniitiin mana dhufaniitiin bakka abbaan mana isaa jiruutti dhufanii dhawu jechuun. Okey aanan mari'achuu dareemu. Mari'aa fi. Kanaaf si barbaade. Naa maal si fakkaata osoo waan sanii raawwachiise? Osoo hiisisee maal si fakkaata? Dhugaadha si miidhee. Dhugaa si mi'ee jira. Itti yaaddee. Teadere murteessee argee guutumaan guutuu murteessee naani murtee keessan siif illee qoodee yaada kiyee jechuudha.
Kanaafuu namni siisaa maal sitti fakkaataa jechaa jirta. Simee jira qadaatee wachuu qabu fudhatu jira. Adabbii fudhatu qabu fudhatu. Adabamuun isaa dirqama. Dirqama. Naa kaadha waan kana narra raawwate boruulee sirra raawwatu danda'a. Maal yoo na rukutee baranallee. Si rukutee mire kanaaf namni kun itti jabaataa jechuudha. Naa barbaachisaa jedhamuun isaa. Naa kanaaf hajaan guddoo sitti hajamee si'aame jechuudha. Ati waan an hiisisuu isaa irratti haati tapha guddaa qabda. Waan guddaa qabda jechuudha keessatti. Hajaa jechuun dhugaadha. Silee dha'uun isaa jechuun nadhee jedharta mire silee dha'eera. Ajaa'ibumaayyuu. Beekte dheengadda si dha'e dhallee na dhufee na dha'e maaluma ta'uu dara mucaa kun osoo waliin hiisisne maal si fakkaata? Anaafate amma hajaa guddaa tapha guddoo kas biratti taphatu qabu. Sigalee ooshee kee hiisisuu danda'u an adda kiyya ta'eeti miti. Ati yoo na bira taate ati yoo na cinaa dhaabbatte sigalee osoo waliin hiisisne maali adda waan akkana yaada kana siif dhiyeesse. Innaa buni marree inni siisna bara dhugaa dhaabee kun dhugaa jirtu waan ta'eef inni siisna. Inni siista. Inni siisa. Na cinaa dhaabbatte. Inni dhaabbatte. Akkamitti garuu gibbii ufuu danda'e akkamitti mana keessa hin danda'e akkamitti banteef. Aanaan hin banneef yaadhatiyya. Waa takka hin banneen balballi banamuu isaa qubaan argine balballi mala mucattiin waajjistuu fi gadi baatee achumaan banaa dhiisetti jira qalbiin qabdu mucattiinis madaas balballumaan banaa argatee innaan seenee fakkaate. Seenet maal situ? Aaramaan seenaa abbaa kiyya bunee dhenayaan. Isla eenyuun osoo balballi hin banaminiif ol seeneetiin akkana bunee jedhee na eeyyuu kana jedhaara. Kaazaa waala cadhisee tumaan osoo madhagaaru. Eenyuun jedhee biraa gabbee beete eenyuun jedhee gabbaa usanii inni illee saasanas bira dhaabbataa. Gibbii kana keessa dhaabbataa. Daa'iman fiddamuun fidduu naan jedhe. Daa'imaaf dhufee yoo dura. Daa'imaaf dhufe. Kaazaalaa daa'imni kamaaliiti jedheen. Daa'imni kamaaliif kan sii fiduu. Daa'imni maan sii fiduu kamaaliif daa'imni hin jiruu jedheen. Amma qalbii dhiisii daa'imni fiddamuun fidduu naan jedhe daa'iman fiduu jedheen. Daa'imni barbaadee dhufee fudhachuuf. Innaa marree inni asitti balleessan qabu bara buni. Maal balleessan qabu? Daa'ima isaatiif ofee oogginaan olloltan kan. Dhogginaani? Dhogginaani hunjan baqqaan kennu daa'ima jedheen. Maaliif hin kennu jetteen daa'ima? Maaliif hin kennu? Maa gaaf kaan leenga dadhabeetiin daa'ima kan kee fudhadhu hin jenneen yan. Maal naan jedhe gaaf kaan si gaafannaan na diddeertaa. Naa asna caqas wanta rakkina wanti na jechisiif hin jiru jechuudha. Kazaara daa'ima siin kennu maal ta'u edda waan fudheddaa gabbaa gibbii kiyyarra jedheen. Qe'ee namaatti dhufanii wanta shallalaniif hin jiru sii galee akkas jedheen gabbaa mana kiyyarraa jedheen. Akkas daa'ima kiyyan fiddu hin jiru daa'imni kiyya yaadhatee bira jira jedheen. Daa'imni haadha kee bira fuutee deemte daa'ima kee? Haadhatii akka Maaliif fedhattee kennite? Maaliif kennite? Inni hin barbaadu jedhe. Ani mootuyyuu asii deemu edaa jedheen. Fiddeen kennitu firee nan barbaada sin jedheen. Nan barbaada sin jedheen. Yoom nan barbaada naan jedhe hin barbaadu naan jedhe deengadda. Gaaf kaan gaafi yoomiyyuu amma tureeyyuu. Hin barbaadu sin jee gisee san. Viidiyoo san dura jechuudha. Viidiyoo amma inni gadhiisis kan dura kan rukuteen dura. San dura viidiyichi sun jechuudha. Naan hin barbaadu daa'ima hanti akka barbaadde godhii kanaan dosi gaafadheeraa daa'ima kee kana ilmoo kee kana naa kenni siin jedheeraa naan jedhe. Sa'a san ilmoon kun nyaatan eegalee harma kiyyaan jira. Deemee fuudhee harma sanii hoosisuu edamoo maal godhuu eda. Sa'a sanitti yaada kiyyallee jechuudha. Kennuu edhan yeroo awwaalaa san. Deebee amma dheengadda hoodhu fudhadhu daa'ima kan kee hin barbaadu edheen. Ani barbaadu jireenya kee jiraachuu edaa deemuu edaa jedheen. Kanuma dubbiin. Ani barbaadu dura na diddeerta akka barbaadde godhiin deemuu edan deemu. Haala deemuu edan. Deemuu edan. Innaa tan mana cinaa dhaabbattee wal biraan dhaabbannee hin hiisisna moo hin hiisisnuudha. Isaan maan hiisisna sin jedhe bunni garuu asitti barka isaa asin lamaan olii loltaan daa'ima keessanii inni geddute daa'ima kiyya naa kenne jedhe dhufe. Daa'ima kiyya naa kenne. Ekkoo daa'imni hin jiru. Wanta ani inni ana rukuchiise hin jiraama. Seerri hin jiraa bara. Haa hiisisnu amma. Ishee haa hiisisnu jechaadha. Kana ati ragaa naa taate. Yaadni kee shaggaadha ragaa kan maali? Rukuta jedhee ragaa si ta'a. Ragaa kana taatuuf kasi yaameyyuu adda jechuudha. Dhugumatti bunee yoo isaan qaamni seeraas gaafatu waan kana godhee yoos gaafatan waan kana hundarraatti waan hin gooneef. Ani foota isaanii irra hin jiru gisee surukutu buni. Viidiyoo ilaalteerta kam beeki. Viidiyoo isaanii inni si ragaa. Viidiyoo ala wanti itti dabalame wanti itti haqifame hin jiraama. Hin jiru inni. Waan jiru waraabame kanaaf waan jiru waraabbatee gadhiifatee miira. Akka atillee waan jiru san hin taqa. Barbaad itti daddabaltee kasi godhe illee kamaalillee kana walirra hiitee dubbii ilaal
akka isaanii wanti guddoo rakaan jechuudha. Ani siifarra gaggaaf ani siifira geessan osheenan waan itti fakkaata. Waan dhiistu fakkaata maaltu godhama itti raddee mana hidhaa jira. Ani gaaf san akkatti hudheen keessa baasa oshee. Na keessa baasa. Gaafa siifira guus kan aga'ee kana osheen akkatti hudheen na keessa baasa. Maaliif maayee nutti jedhise yoo san? Machee maga hiyamutti nan ol keechu meeshaa miti aga oshee waa irra ga'utti hiyamutti nan ol keechu meeshaa miti bakka jiru useenet osheen akkatti na keessa baasa. Waa takka sin godhu waadaa si seena kana waa takka daarii caafi makeetu iyyuu hin ga'u. Gammaa poolis mattoo sanii akka caafi isiitu hin genne jennee gaafsanii itti himnee guutumaan guutuutti murteessineet hin deemna. Yoo takka isaa seenuu waan hin oolleefin ani waan dhiisuu natti fakkaatu oshee. Waan dhiisuu fakkaatu. Maa sodaannis akkasitti ufee mana dirasiis hirukute ani ammoo bakka jiru ufee akka waan angooni maalitti qabaanii. Ragaa maal hin qabaa? Dabeetti taata. Adi akkana dabeettidha. Dabeetti waan humna qabdu na fakkaatan. Humna fiichaa miti ani odoo miidhamee boroo waa ta'e bar humtu zoor jedhee kan na waan ana caalaa na si godhu hin jiraama. Akkuma na dheessan si dhaami kan madawaan bar. Ahoo osheen waasinaa taataati. Waasinaa si ta'e si jammar caafi keetu sin tokko seemaan. Ata maragaanaa taatamoo naan taatu. Sifan taa'u. Sifan taa'u. Naa taata. Kiyya dura garuu waan ati naa gootu jira. Waadaa wayii naa seenta. Waadaan kamaaliiti? Si ragu si farraga garuu qaali tokko waan tokko naa seentu boru jireenya kiyyaaf ani bakka jiraadhu akkatti jiraadhu. Jireenya kiyya boruu na yaachisaan jireenya kiyya boruu jechuudha. Dhugaadha sun si yaaddeessu hin jenne bar sun dhugaadha ishee kazaas. Qaali tokko naa seentaa qaali san hoo naa seentee jireenya kiyya fuulduraaf bootaa akka qabadhu naa goote anillee gixxum go'ee waan jirrellee waan jirullee ani si farraga rakkoon qabu. Na qaali hoo naa seenteeti. Maal inni qaali si seenu mee waan kana waadaa naa seenii naan jedhe. Mana sana. Rakkoon qaban si seena waan isumatti naa rabu keeti ijoo wanta na barbaachisu jechuudha. Naafuni rakkoon qabu raguun rakkoon qabu si farraga kan waadaa si seenaan. Naa seenta. Rakkoon qabu si farraga si farraga garuu jireenya kiyya boruuf qaali akkana seentuuf yaa. Ekkoo maayilni. Mana kiyya san gadhiisee sibira dhufa sibira hin jira. Eenyuun bar? Sibira. Ana bira. Kan akka qaali na seentu ati kan hoo qaali na seente ani waan jirree waan jirullee gittum goe sibira gara rakkoon qabu kana bicha qaali na see mana kiyya achi san gadhiisee ufee sibira akka jiraadhu qaali na see. Ana berhetta. Uga. Bakka san ilaala rakkoon qabu. Ilaala odoon ta'in kana hoo qaali naa seente anillee kana gittum goe akkasii rakkoon qabu ilaallaa sin jedhee barsan. Abshir wanti godhullee hin jiru wanti innummaan si kalaafu hin jiru. Kanaafuu mana keessan gadhiisee akkasii bira ofu qaali naa seentaa jechuudha. Rakkoon qaban obboleetti qaba baree waatu miidhamtu taa'ee ilaaluu hin danda'u si galee akka nama tokkooti jechuudha. Obboleetti tiyyallee si galee akka nama tokkootitti akka qulqullummaa kiyyaatitti jechuudha. Si galee saniif na ati guutumaa guututtuu isa itti ragaa waan barbaadde itti ragaa waan hin taanellee waan ta'ullee jette. Gittum goe siif ragaa ati bichaa kana qaali akkanaa seentu ani homaa gara oosheetiin. Qaali maali? Qaali jechuun waadaa jechuudha. Waadaan jetturee bareechitee afaan Oromoo kennamaa dabsita. Oromifa kennamaa dabsita. Na waadaa akkanaa seentu mana sangatee akkasii bira ufee jira. Wanti takka gara oosheetiin kan dhufe wanti takka akkanaan tuqne situu waadaa naa galaa jechuudha. Ani kalalaa kan keessi ta'e. Kalalaa naa taataa jechuudha. Kalalaa waan ulfaataa kun jireenya kiyya keessatti waan ulfaataa sii godhaa jechuudha. Gaarri sii ta'a jechuudha. Giddi ta'e. Anduudda sii ta'a. Yoo si waraana dhufan ilaana dursa waraaname jechuudha. Ta'uu isaati kan waadaa seente. Ta'uu isaati kan. Akkanas hin jedha barbuni. Ta'uu isaati qaali seentee waadaa seente ta'uu isaati. Saay gudiin dhufuu nama kaa. Ulfaataadha bar kun waan ulfaataadha. Nama tokko irratti jechuudha. Ragaadha bar ragaa jechuun maal jechuudha. Ragaa jechuun sirtu waan guddaadha. Ragaa jechuun nan ragaa bar deemee akka hidhamu. Edmee zalaalamillee hidhamuu danda'a. Rakkoon qabu sun rakkoon qabu. Ka dhufu kan walumaan laalu ta'an gana hunda oshee sodaadheetiin bisi galee hin sodaadhu anis yoomillee taanaan. Bakka yoo akkasitti wanti waan hundaa san si godhaanaan jette rakkoon qabu mana keessi galchaan tanaa waliin jireenyu maami. Buddeen waliin nyaanna wanti guddaan hin jiru bakka kalas. San rakkoon qabu. Ati garuu dhugaa jechuun. Maal shakkite? Shakkite. Yoo bakka san geenneetiin garuu
Asa yaada qayyarteettee yaada jijjiirte taate jijjiiru sin jedhee waadaa ooshee miti anuma tanatu sii dalaga beekan Ko amma bar waadaa siifa seena. bakka seeraa san geettee bicha buna hin goone waan kana hin goone waan kana hin goone isheen na sadee yoo jette bicha rabbi sin oolchite siif ooshee gaafuma sana fi murteessite Akkanan kan hin godhu. Hin godhu akkan. hin gootu Si duuba maan garagaru hin godhu. jetteeti miira dudda kiyya nooti namni dudda kiyya duubaan nama nama hin jettu Homaa hin godhu. dhugaa Qaalii kiyya kun dhugaa. waadaa seentee kalas waadaa naa seenuu keetiif galatoomii hanga tokko beekee ilmi namaa kun jijjiirama. Anaafatti bakka kana teennee mana kiyya dhuftee teettee waliin mari'annee ooshee waan kanarratti ni raawwanna jedhee takka yaadeen beeku. Aniyyuu yaadeen beeku kana. Kinu yaadeen beeku amma. Abjuudha tadee dhugaan tanii akkatti nutti mul'ata. Dhugaan sana hedduu takka na ajaa'ibu jira. Hedduu takka jechuudha. Anillee kana yaadeen beeku. Innaa maal sin jedha dhugumattuu waan hanganaa guutuu naa sarmitii ooshee dhugumaan hiisisnee yoo jedheen hayyee naa jechuu dhabuu dandeettii jedhee yaadee ture. Homaa balleessa isaati kun. Garuu waan kijibaan itti himin dursa sin gaafanne dursee jechuudha. Oosheen gaafate dhuftu mana hin jiru. Hin jiru ishee. Nama hin dhaayee Wanni takka hin jiru ishee mana. Manuma kan keetu dhufee manuma keetu dhufee nadhee. Oshee immoo ana biraa dhufe si biraa si'aa'ee lakki suruma dhagarre. Wanta ammallee duddeebii waan garagaltee kana na gootaas hin jedhu kanaaf. Hin jiru wanni takka nagarre. Waan takka Wanni nagarre. takka oshee iyyuu agarree hin beeku. Oshee argitee hin beektu lakki gaafa oshee dhufee nadhaa innis Hin jiru. mana kee hin jiru. Hin jiru na bira. Dhugaa jettee Dhugaa. Wanni takka na bira hin jiru. Dhima haa ta'u. Amani. Amanee. Suruma dhagarre oshee. Amanu. Dhugaa. Dhugaa amani kinu. Ayyeessi haa ta'u. Sin amanee geetten amani jeeganaan jettee jechuudha. Hanga takku immoo dura sin amanne beektee garuu ka dhugaa yoo siin. Yeroo awwala dhufteetiin ifa mana gaafattama mana jette imimmaan makijibaan fakkaateen ka boottu sunu. Akkasitti akkarra ta'ee of ani bara gaafsan akkamitti akka ufee as ga'e iyyuu anaaf rabbi beeku. Wanna goote naa gootu jedheetiin ufee barsi bira. Jireenya kee murteessitee. Wanna naa goote naa gootu bakka waffee naa gootu jedheen ufee barsi bira. Wanta waan dhugaa jiru matu qaba. Dubbachuun qaba bakka ogaan jirtu haa baatu jedheen ufe. Wanti barbaade addaan haa baatu. Waan fete naa gootu jedheen ufee. Jireenya keetii murteessite. Asa buneellee waan barbaade dhuftee si gootee. Wanna takka bakka akkas jedheen of amansiisee dhufe. Galatoomii atilee salphachiisnee. Ifama naa gootee jirtaa si gaafannaan. Ka dhugaa garuu siimuu dhiifamsi kee kan kijibaa jechuu hin danda'a. Maal? Hanga tokko namni tokko gajjadhee dhiifamsi gaafatanaan dhugaadha saasanitti yeroo sanii dhiifamsi sanii hayyee dhiifamsi godheeraa jechuu hin danda'a. Garuu mootiyyuu waan jiru sanii yoo yaadadhu waan hedduu sammuu kee keessatti. Anillee takkatti maankee akka dhiifamsi godhuuf illee yaadu'an. Takkatti lafaa kee dhiifama sansii godhaa siin jechuu hin danda'u. Sigalee na hanga takka ka duraa caalaa amma si amanaa rabeete dura sin amandeeyyu. Amma tokko hanga tokko immoo xiqqishullee taatu si amanaa dhufeera. Sigalee hanga takka jechuudha. Na dhugaadhaa bakka galatoomsiin jedha. Waan akkana naan jechuu keetiif galatoomii naa dhufeetiif galatoomii naa dhufee gaafsanis dhiifama naan jechuu keetiif galatoomii. Sigalee. Ilmi namaa eega dhiifama jedhee dhufee wanta duubatti deebisuuf wanta duubatti harkisuuf hin jiru jechuudha. Garuu mootiyyuu abbaan fedhe osoo ta'e gajjattee nama kamiyyuu taanaan jilbaratti wanta dhiifama gaafattuuf hin jiru siif hin waan takkallee. Ilmi namaa akka sagadu rabbi tokkichaaf. Sigalee gajjattee abbama kamiyyuu haa jedhu dhiifama jedhiini gadi hin jedhiini wanta gajjattuuf hin jiru. Sigalee. Dhiifama yoo ta'e nama takka afaaniin dhiifama gaafatuu hin dandeetta. Sigalee. Balleessaa akkamitti balleessa sanatti egaa waada sannaa seentee ani usheetti siif ragaa. Wanni hin jirrellee wanni jirullee qixxumxum go'ee itti siif ragaa daddabalee si ragaa sinichaa. Daddabaltee. Kalaas ijoon sanumaa anis kasirraa barbaadu sanumaa dubbiin anis irraa barbaadu illee wanti ijoo wanti guddaan isi siimaa akkasiin jedha. Kalaas. Wanta kijibnee duuba jannuuf hin jiru, wanta sobaan haasofnu hin jiru. Achi biratti bakkatti san bakkee dhugaa san maal dubbannaa? Wanti tokko maa inni? Dhugaa qofa. Kan sirraa barbaadu waan san amantummaa kan keellee gaafsannaa kennite jechuudha. Kan beetee nama amanuu qaata dhiise. Oosha irratti nama amanuu dhiise. Amaanaa
mulumayyuu qirxif caccabsee maanyaate jechuun amaanaa kee jechuudha. Erga sanii namumaayyuu amanuu dadhabe. Qaani na amani amma. Na amani jettaa? Na amani sinjaani sinjee bar bakka hati kana wadaa eeganaa seente anillee kana jechuun si gochuuf duubatti hin deebi'u gixxim go'ee si ragas hin jedhee jira. Ayyeessi haa ta'u. Egaa akka hordofsaaf daawwattoonni keellee kan argitan kana fireenis argitaniirtanii እና hanga tokko maan jettu akkasiin naan jettanillee hanga takkaanillee keessi kee durallee shakkaa ture hordoftaaf daawwattoonni kee buniin taatu mucatti tana ofirra ari hordoftoonni kee hedduu akkasiin jedhaa ture. Ofirra dhabee. Akkas jedhaa turan. Maarree baraan illee faradi isaanii dhugaa jedhanii bar dirgitti kiyya duraa akka ishee wajjin akka ta'u san duraa oduu waan laalanii turaniif jechuudha dhugaa jiranii baranii isaanitti illee ilaalu. Dhiifamiinsi kan keessunuu kijiba heddii waasi godhu heddii mucattiin tun akkasitti kaloofne akkuma fatiyaa bakkuma jiraatanii tachuutti narraa fagaadhu akkuma ta'an ofirra ariitee akkasi jiraate san kanallee akkasumatti ofirra arii jiraadhu nama hedduu keessanis dubbisaa ture koomantii jalallee seentee ilaalte akkasuma jiraa turan. Mucatti tan ofittiin sisin mucatti tan ofittiin qabin bakka sinjiran akkasuma jira tura ugaa qaban isaan ani ugaan qaban jedhu ugaa qabanii waan laalanoon arganiiti amma ani ugaan kiyya ugumanii famsi gaafadhe har'aa deebii odoo si gaafadhe dasna jedha ara rakkoon qabu ifama እና ዶክተር ዳወቶኒ ከሌ ፍሬሊ አኩማ አርጊተን ተና ቆልቆሉዳ ማን ጀት አማና ኢሲሌ ከኑታ ገርሲስቶ ሸረት ይላላ ጉትማን ጉትቴ አንሌ ወድርቶኒ ከሌ ከሲ አማና ይወሰን አረ ረኮን ቀብ ሲገለ አንሌ አማና ከከኛኔ ሲንጀዳ አማና ኤጊ ስሪቲ ነው ዶክተር ዳወቶኒ ከነ ከማ አርጊተን ታየቹዳን ሁሌ እና ዶክተር ዳወቶኒ ኪያ በቃ ani lihaa isinitti dheeressu እና ገመኑማን ሞትዩ ወሮን ዩቲዩብ ጉርጉርታ በርባደን ወሮን ዩቲዩብ ቢተቹ በርባደን ኬሳነ ዱቢሳ ላኮብሳ ዋትስአፕ ኪያ እስኒ ካጀቹ ዳፉዳን ኬሳነ ዱቢሳ ሲንጀዳ አንጋ ቪዲዮ ቲያን ወል አርጊኑት አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ